Jaalala siif dhabee jibbaa kee warraaqu, gadda kan kee argees gammadeen burraaqu. Yoon isin fayyadne maqaa kee hin kaasu, jiraattan siif ta'a ekeraa kee hin faarsu. Si miidhuu koo waakkadhee sobee sobaan kakadhee, Haqa kee hin dhoksu, dhugaa kee hin maqsu. Hirkoo gaarii siif ta'ee dagalee, utubee si dhaabee si tolchee hamilee. Gadda kee sirraa cabsee, yaaddoo kee sirraa maqsee. Jecha hin taane jedhee madaa sitti hin ta'u, gocha hin taane godhees gufuu siif hin kaa'u. Qoree si waraanu karaarraa fageessee, waan si gufachiisu si duraa balleessee. Karaa siif baasetan deemsa kee tottolcha, kaayyoo keef dhaabbadheen galma siif gumaacha. Egereen kee tolee jireenyi kee borii, hawwiin koo arguudha taatee nama gaarii. Hidda kan kee kutee jireenya sin dhaabu, madda kan kee gogsees tasa sin adabu. Keessoo jireenya keetti yoomuun ta'u qaawwaa, hammeenyi daangaa darbee akkaman siif hawwaa. Hammeenya daangaa darbee akkaman siif hawwaa.